Ajjeechaa kaneessa artistii Haacaaluu Hundeessatti aanuudhaan akka taatee guddaatti kan galmaa'e yoo ta'u, falmiin hidhamuu Jawaar Mohaammed faa waliin wal qabates himannaa siyaasaa guddicha ta'ee galmaa'eera. Galmee namoota siyaasaa jajjaboo kanneen akka Jawaar Mohaammed, Baqqalaa Garbaa fi Dajanee Xaafaa faa ittiin himataman sana seera ittisuuf ogeessota seeraa Oromoo jajjaboo dhimmicha qabatanii falman keessaa Abdul Jabbaar nama adda duree ture. Falmii mana murtiitti taasifamu irrattis gama ogummaa seeraa fi ogummaa falmii himannaa siyaasatiin qoonni Abdul Jabbaar olaanaa ture. Keessattuu falmiiwwan deebii fi iyyannoowwan barreeffamaan dhiyaatan qopheessuu keessatti በመግቢያ ላይ ስታስተዋውቅ እንደሰማሁት እኔና አብዱል ጀባር ለምሳሌ በብሔር ማንነታችን አንድ አይደለንም፣ በሃይማኖት አንድ አይደለንም፣ በብዙ የፖለቲካ አመለካከት አሁን አገሪቱ ላይ ያለውን ፖለቲካ በሚመለከት አንድ አይነት አመለካከት አይደለም ያለን። ግን እነዚህ ሁሉ ልዩነቶች ምንም እንቅፋት አልነበሩም። አብዱል of power and there is the structure of government and there is division and distribution of power, especially when the state is a federal state. The division of power is made there in the constitution. Therefore, simply constitution is the basic fundamental law of a nation that ተረጋጋን አልመለስ jalqabeeti aadaa Oromoo irratti dhiibbaan, achirraa jalqabeeti lafa Oromoo irratti dhiibbaan, achirraa jalqabeeti qabeenya uumamaan Oromoon qabu akka ittiin fayyadamne dhiibbaan gochaa kan ture. Kanaaf Finfinneen lafa Oromoo Tuulamaa, lafa Gullallee, lafa Abbichuu Galaan ka gosoonni kun irra jiraachaa turanii, lafa gosoonni kun humnaan weeraraan itti cabanii qabeenyi isaanii itti badeedha. Ummanni kun ummata aslii lafa kanarra jiraatan indigenous people jedhanii, ummanni Oromoo yeroo san lafa kanarraa buqqa'ee mirga sadarkaa idil addunyaatti beekamu International Convention on Indigenous People jedhanii kan gaafatan mirga qabu. Mirgi kun maali? Mirga kana keessaa tokko mirga hiree ofii murteeffachuu.